Akkam jirtu hordoftoota Tiyyaatiif, har'as viidiyoo biraatiin isinitti deebi'eera. Warri haaraa taatan baga nagaan dhuftan, subscribe gochuudhaan gara maatii kiyyaa dabalamaa isiniin jedha. Ammoo mudannoo jaalalaa obboleettii teenya mudate akka irraa barattaniif isinii fideera jechuudha. Maqaa ishee osoo hin dhahin mudannoo jaalala isii isiniif ibsuuf dhufeera. Mee seenaa jaalala isii wajjin haa ilaallu amma. Kan dhaladhee Zuhaay yoo ta'u, kan guddadhe immoo Adaamaadha jetti obboleettiin teenya. Garuu akkuma namoota birootti ofii fi maatii kiyya rakkoo keessaa baasuuf jecha biyya Arabaa deemuuf filadhe, gara Finfinnees dhufe. Isiin yeroo dhuftu sanitti paaspoortii baasuuf akka ammaa salphaa hin turre. Adaamaa gara Finfinnee deddeebi'aa gara alaa deemuuf processii isii jalqabdi. Yeroo kana guyyaa tokko taaksii keessatti mucaa tokkoon wal barti. Mucaan kun nama baay'ee amala qabuu fi nama gaarii ture jetti yeroo duraa dubbattutti. Akkuma beekamutti ilmi namaa karaa wal baruu baay'eedha. Akkuma beekamutti paaspoortii kiyya ficcisiisuuf Adaamaa ka'ee gara Finfinnee deemee ture. Taaksii gara immigireeshinii na fuudhu keessatti mucaa kanas wal bare. Herreega kafaluuf raddaatii yoo gaafadhu kafalameera naan jedhe. Eenyu kafale yoo jedhuun, ana duuba mucaan dargaggeessi tokko taa'eera. Isa kafalee naan jedhe. Ani immoo akkamitti naaf kafalee, eessatti na beekaa, biyyatti na beekaa laata? Adaamatti na beekinna jedhee of keessatti baay'ee yaadaan ture. Hanga bu'utti na cinqee ture. Iddoo gahuu yeroo ga'u gadi bu'ee galatoomii jedheenii biraa bu'e. Sanaan booda innis na faana bu'e. Obboleettii nan beektu naan jedhe. Lakkii, sin beekne jedheen. Maalumaafuu baay'ee sin goggossu, anis sin beeku jedhe. Yoo si ilaalu dhiigni kee fi diiminni kee natti toleetii jedhe. Osoo wal barree maal sitti fakkaataa naan jedhe. Sodaataatumaan tolee jedheeni wal bareen. Achii takka lama jechaa osoo haasofnu, eessa deemaa jirtaa naan jedhe. Anis gara deemu itti hime. Tolee, hanga yeroo kee gahutti shaayii haa dhunnuu naan jedhe. Tole jedheeni kaaffee teennee waanaan dhufee fi waa'ee maatii kiyyaa maal akka na tuqsiise hin beeku, guyyama takkaan wanna hundaa itti hime. Mucaan garuu nama seeqataa fi gaarii waan ta'eef, Adaamaa gara Finfinnee deddeebi'uun hin ulfaatu naan jedhe. Ulfaatus maal godha? Ani Finfinneetti nama beekuuf firas ta'ee hiriyyaa hin qabu jedheen. Carraa bareedaadha. Ani hiriyyaa gaarii siif ta'a naan jedhe. Adda kiyya kireeffadheen jiraadha. Yoo na sodaatu baattee fi na amante ana bira taa'uu ni dandeessa naan jedhe. Anis tanaan dura hiriyoota dhiiraa biyyatti waan hin qabneef xiqqoon hin sodaadhe. Garuu yoo yaadadhu achii ka'ee asitti kan deddeebi'u yaadadhu waan natti ulfaateef osoo hin turin tole jedheen. Garuu yeroo qaxaroo kiyya waan gaheef haa deemu jedheen. Tolee, rakkoon hin jiru. Anis asumatti taa'ee si eega, hanga har'a hojii waan hin qabneef hanga geessitutti kaaffee biraa keessatti naannoma kana taa'ee si eega naan jedhe. Tole jedheeni an gara immigireeshinii seene. Achii foormiiwwan tokko tokko guutee guyyaa biraatti na beellamanii achii bahe. Gara kaaffee inni naan jedhes yoo deemu taa'ee na eegaa ture. Akkam, dhimmi kee sii dhumatee moo naan jedhe. Maal naa dhumata, guyyaa biraatiif na beellaman jedheen. Tole jedhee gara mana isaa na fudhate. Guyyaa duraa gara mana isaa yoo deemu baay'ee sodaataan ture. Garuu achi yoon ga'u namoonni biraas gibbii isaa inni kireeffate keessa waan jiraniif sodaan kiyya xiqqoo naaf hir'ate. Yoo waan godhes namoonni gibbii kana keessa waan jiraniif hin iyya. Namoonnis naaf dhaqqaban jedhee yaadee gara mana isaa seene. Innis irbaata siif qopheessa, taa'inaan jedhee timaatimii fi shunkurtii kukkutuun jalqabe. Dhugaa dubbachuuf irbaata na nyaachise. Achumaa taphataa kolfaa deemuu jalqabne. Adaduma na dubbisaa deemuun nama yeroo dheeraaf isa beeku natti fakkaate. Achii inni dadhabdee jirta, rafi amma jedhee siree isaa naaf gad lakkisiisee soofaa irra bule. Halkan guutuu osoo hirribni nan fudhatin sodaataan bule. Sababni isaas amma amma dhufee waan godhinna jedhee sodaataan bule. Garuu inni nama amala qabu ture. Guyyaa sanirraa jalqabee yeroo baay'ee irra deddeebi'ee mana isaa buluun jalqabe. Garuu guyyaa takka illee waa gochuuf yaalee hin beeku. Nama baay'ee nama hubatuu fi amala qabu naaf ta'e. Guyyaa guyyaarratti Rabbii kootis galateeffachuu jalqabe. Nama akkamii naaf kennite jedhee. Waan hin geenye hin jiru, paaspoortiin koo dhumatee biyya kiyyattis naaf ergame. Dhumatuu kootis baay'een gammade. Guyyaan gara alaa deemus gahe. Yeroo sanitti baay'ees waan wal baranneef gara jaalalaas seeneen ture. Garuu biyya gatee deemaa akka jiru yoo yaadadhu qirna jedhe. Garuu innis na jajjabeesse. Anis asitti jabaadhee hojjedha. Atis achitti hojjattee yeroo deebitu wal fuunee jiruu bareedaa waliin jiraanna naan jedhe. Guyyaa dhumaa deemsa kiyyaa yoomuu hin dagadhu. Sababni isaas ofii kiyyaa akka inni na waliin bulu dirqamsiise. Baay'eenis jaaladhe. Innis haala kiyyaa fi fedhii kee yoo ta'e ani sin dirqamsiisu jedheeti malee anis waan si waliin godhu hunda na gammachiisa naan jedhe. Jiruu kiyya keessatti guyyaa hanga gaafa sanii hin dagatamne waliin dabarsine. Sanaan booda hirriba cimaa na fudhate. Hirriba akka gaafa sanii na fudhatee hin beeku. Ganama inni ka'ee ciree qopheessee kaase. Sa'aatiin deemsaa kee gahaa jira yoo naan jedhu rifadhee hirriba keessaa ka'een ture. Sa'aatii 4 ture bararaan koo. Garuu inni dursee na kaasee waan tureef erga ciree wajjin nyaannee booda gara eerpoortii na geeggeesse. Achis yeroo geenyu walitti boonnee nagaatti wal jennee addaan baane. Achii biyya amma jiraadhu Dubaayin gahe. Sanaan booda bilbila yeroo baay'ee bilbilee wajjin haasa'uu jalqabne. Halkan guutuu osoo haasawaa bullee nun ifachiisuun ture. Ani yoo bilbiluu baadhe inni ni bilbila. Inni yoo bilbiluu baadhe ani ni bilbila. Bakka guyyaa guutuu haasaa oola jechuu ni danda'ama. Manni ani hojjedhu baay'ee hojii waan hin baay'anneef yeroo dheeraa waan qabuuf isa waliin irra deddeebi'aa haasa'aa ture. Garuu guyyaa guyyaarratti maali akka ta'e beekuu baadhus akka durii bilbila yoo bilbilus hin kaasu. Sababoota garaagaraa baay'isuu jalqabe. Bilbila isaas bilookii godha. Yoo itti tole ni bana. Maal taateeti yoo jedhuun sababoota baay'ee natti hima. Haati tiyya na jalaa dhukkubsatteeti. Obboleettiin tiyya akkana taate akkas jedha. Biyya yoo jiru sani maatii isaa gaafadheen ani maatii hin qabu. Mana maadagootti guddadhe naan jedhee ture. Amma eessaa fuute? Haadhaaf obboleettii jedheen gaafadhe na ajaa'ibe. Ati immoo cal'istee nama hin caqacaqin naan jedhee natti cufe bilbila. Maal isiniin haa jedhu? Amalli isaa baay'ee jijjiirame. Hanga nama hin beekne natti fakkaatutti jijjiirame. Eshi rakkoon kee maali? Ifaan natti himtu jedheen. Bakka jiruun natti ulfaate. Jireenya harkaa gara afaanii jiraachaa jira naan jedhe. Mana dhuunfaa kootis akkan qabaadhu ni barbaada. Manni kiraas na jibbisiiseera yoo naan jedhu bakka waliin jiraanna. Mana dhuunfaa keenyas ani hojjechaan siif erga mana binnee wajjin jiraachuu eegalla jedheen. Yaada bareedaadha naan jedhe. Sanaan booda amantanii amanuu baattanis waan takka osoo hin hambifatin waggaa 2 guutuu kan hojjedhe ji'a 6 isaa erguun jalqabe. Waan mana jiruuf waan nyaadhuu fi dhugu waan hin dhabneef manaas waan gadi hin baaneef ofii kootis homaa hin hambifannee ture. Qarshii kiyya hunda isatti ergaan ture. Akkasumaan erga fufni isaa garuu amma kan duriirra diqqoo ni wayyataa ture. Garuu ammas yoo barbaade ni dhufa, yeroo barbaade immoo ni bada. Akkasuma ta'a yeroo baay'ee erga turreen booda bilbila isaa sirii ji'a 1f bilookiin godhee bade. Samiin natti garagale. Guyyaa guutuu boo'uu ta'e hojiin koo. Maal ta'eeti laata? Ani qarshii koo na nyaatee bade jedhee osoo hin yaadne namni waa isa godhinna? Balaan irra ga'innaa jedhee yaadaan ture. Halkanii guyyaa Rabbiin kiyya kadhachuun jalqabe. Yaa Rabbi sagalee isaa na dhageessisi jedhee. Garuu inni yeroo mara bilbila isaa akka onlaayinii jiru beeku sa'aatii 24 ilaalaan ture. Ji'a booda akka tasaa onlaayinii irratti arge. Achiin baay'een gammade. Barreesseef maal taatee badde jedheen. Jennaan homaa naguma irratti hin bade naan jedhe. Achiin booda piroofaayilii isaa yoo ilaalu suuraa dubartii irra jira ture. Maali keeti jedheen. Jennaan tanaa bara obboleettiin tiyya tasiin jedhe sun naan jedhe. Achi baay'ee siin shakkine. Achi booda osoo haasayaa jirru FB irratti, Feesbuukii irratti ana qofa irra deddeebi'ee koomentii kennaafii ture. Dhiheenya kanatti garuu mucattiin takkas bareeda kiyyaa, lubbuu kiyyaa jedhaa koomentii yoo gootu laaluun jalqabe. Mucattiin bareeda kiyyaa, lubbuu kiyya jettu sun mucattii inni piroofaayilii irra godhate san turte. Obboleettiin bareeda kiyyaa, lubbuu kiyyaa jettii jedheetiniin shakke. Anis koomentii jalatti deebisee jaalallee koo nagaa jirtaa jedheen barreesse. Achis isiin immoo ati immoo eenyu dhiirsa gandaatiin jaalallee kiyya kan jettu naan jette. Yeroo sanitti akkanatti fakkaatutti inni FB isaa hin argine ture. Achi sarara keessaatii si dubbisuu barbaada naan jette. Tole jedheenii bilbila kiyyaaf kenneef. Maqaan jaalallee kootis kana jedhama. Ebalu eessatti beekta naan jette. Anis waan hundaa itti hime. Na amanuu hin dandeenye. Gonkumaa sin amanu naan jette. Ani bar jaalallee isaa waggaa 4tti yuunivarsiitii ture. Ganna ganna walii argina. Saniin booda wajjin jiraanna jette. Anis ala osoo hin deemin dura wajjin jiraadhaan ture bar jedheen. Yeroo kanatti baay'ee boottee maraatte, sareen kun homaama jettee arrabsite. Sanaan booda isa gaafachuuf yeroo bilbiluuf bilbila kiyyas hin kaasu. Sanirraan darbee bilbila nama biraatiin yoo bilbiluuf qoonqa kiyya naga'e deebisee bilookii na godha. Jiruun natti dukkanooftee jirti. Qarshii itti dadhabees osoo maatii kiyyaafuu hin ergin qarshii hunda jiruu keenya fuulduraaf jedhaa fi ergaan ture. Harka kiyyarra amma qarshii homaa hin jiru. Rakkoon qabu anis biyya ormaarratti qarshii hojjedheen argadhe. Onnee koo madaa'e garuu maaltu naa fayyisaa? Mee yaada keessan naaf qoodaa, osoo isin taatanii maal gootu? Jiruun natti dukkanooftee jirti isiniin jette obboleettiin teenya. Mudannoon ishii kana fakkaata. Mee yaada qabdan gara koomentii jalaatiin nuuf barreessa. Mudannoo ishiirraa akka waa argattan, akka waa barattan abdiin qaba. Hanga viidiyoo biraatti wal arginutti kanarraa kana fakkaata. Nagaatti naaf tura.